Waan an jee qaalii tiyya lafan kaa'u. Waan fedhe yoo taana deema Ibraahim nama san ajjeese naan akka na ajjeesu abdii qaba. Maaliifis laadhaa wardaa tana na ajjeessi jee naaf ajjeesaa isii akka ajjeesu hin fedhu. Isii asirra tan azabuu fedhanis. Hinaaffaan isii azabuu fedha. Akka isiin gartee hinaaffaadhaan addunyaa tanarra hin jiraanne isii godhuu deema. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya akkam nagaa nu qabdanii jirtan jajjabaattan isin jechaa jirra kun alhamdulillah. Har'aan tana gaaffiiftuun maal qabattee dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Har'a wanneen an qabadhee dhufee eega akkuma halee agartaniin deema Abraahim dhaqii fuudhii micaa fuutu malee dirqama jeetiin akkasin qabee dhaabbatutti hin jira. Akkasitti gaa galgala kanan deemuu yoo ganama faa taate jee akkasitti akkuma barii isa ergee deem dhaqii fuudhii je'eeni haga ammatti waan itti illee dhufnee eegatuma jira. Waagaa wardaan achi qabdee fi mashaakila itti goote fi akkasiin goote gaa Allahu alamii. Tanaafuu dirqama micaa san akka qabdee micuma saniin isirraa kafalatuun barbaada. Silaa dhuftee lammata deebitee mana dhuftee irra tumte. Namni guyyaa tokko ni tumama. Lammata silaa namni hin dogongoru. Anuu lammata kan dogoggore wal quba qaban jeetti jaata qaba garuu naaf kakate Ibraahimii an quban qabu ufiin dhuftee jee kakate erga naa kakate maaliif nuuf inni wal aman waan wal amannu jechaa fi warda warda inni amanullee baatu anis hedduu takkan isa amanaa waan isa jaaladhuuf jecha waan onni irraa isa jaaladhuuf jecha tanaafuu an dirqama Ibraahim waan an jee qaalii tiyya lafan kaa'u. Waan fedhe yoo taana deema Ibraahim nama san ajjeese naan akka na ajjeesu abdii qaba. Maaliifis laadhaa wardaa tana na ajjeessi jee naaf ajjeesaa isii akka ajjeesu hin fedhu. Isii asirra tan azabuu fedhanis. Hinaaffaan isii azabuu fedha. Akka isiin gartee hinaaffaadhaan addunyaa tanarra hin jiraanne isii godhuu deema. Hara hara tokkoon isii azabuu hin fedhu. Akkuma nan isii hinaaffan isii maraattee addunyaa tanarra hin jiraanne isii godhuu deema. Abraahimis kara kiyya qabadhee akka Abrahaam argaa isii hin dandeenye Abrahaam argaa isii hin danda'u. Isii wardaa maqaan itti dha'e wardan si ajjeesa mucaan fuudhu jaa deem mucaa naaf idin jeen. Kaan hin gubatte kuun ba'eef jiraafi amma kaan gize kaan baafatte kaan hin haa gubattu. Kaan haa barbaaddu akka kuun ba'eef. Tanaafuu haruman taa'an isii azabuu fedhe Haruma isiin hin feenen isii azabee akka isiin hin jiraanne hin barbaada. Jireenyi bareedaa akka isiin hin jiraanne hin barbaada. Isiin irraa darbu jira atis honna cafaqe akka feetetti siif himtumamaa honna tumi. Silleen tumu siif hin tumama. Si jalan kufee sii tumama. Kottu na tumi akka feetetti. Laakiin akka ati na goote sin godhu an. Taphan taanin sirraa taphatuu deema. Tapha shoraa gartee namni hin taphanneenin sirraa taphatuu deema. Ati utumiinsan namarraa taphattaami? An taphan taanin sirraa taphatuu deema. Arguuf teessa micaa kan kee. Fidi fuudhii jeenaatu erga Ibraahimillee. Dhaqii fidi micaa jeenaatu ergee waan feete fidi. Abraahim waa takka godhuu hin dandeessu. Abraahim kara tokkotti waa takka godhuu hin dandeessu wardaayyee. Yoo tanaan dhufte unuu duraan hayyee gaafa mucaa kun beetti walitti nu araarsi Abraahim akkana hayyee nu abbadii dalagee mucaallee naatu irraa fuudhee akkana godhe waliin nu araarsi wardaa wanta jijeetin ka'eemi Abraahim ijjattuu arguun teessu hayyee akkama ilaalta gaa ijaan Abraahim arguun teessu kan wardaa. Duraan maa walitti nu araarsee kalaas ni ta'a jeetin yaadeemi ijatti arguun teessu gaa. Akkasi taatu si laala. Ishaa Allah Abraahim erga harka na galee argaa kan teessin danda'u obboleettii tiyya. Hin safaaxin. Hin safaaxin. Namni hin safaaxu waan hin taanetti. Tanaafuu kun alhamdulillah micaa erga naa fidetti an micuma naa fidnaan micuma harkaan nageenyan tataanii Naatu beeka. Micumtu kun harka haa na ga'u. Yoo mucaa asirratti baatee miidiyaa kanarra baasee akkatti silaas duratti ittiin safaanne ni gartatu. Atuu arguuf teessachuuf hin jedhe. Tanaafuu micuma fideetum haa naa dhufu. Wayi silaa osuma gis takka micumtu sun na harka ga'ee amma mica jettee fiigaa nu dhufta naatu beekaami. Micaa kiyyaatu maal ta'ee jettee amma fiigaa silaas hin beeka ka ilmo irraa namne ilmoo akka harratti akka jaalatu naas beeka. Ilmoo akka harratti jaalatta. Tanaafuu akka harratti ati yaalattu kana ilmoo teetiin wal sin dhoorgin anuu biiftuudhaa miti. Lammadan deebi'ee gadaamessa ammaa tiyyaa keessa dhaladha. Safaataa ati natti hin jirtu kana gistaan dhuftee na dirta gistaan dhuftee sibiila na tumta. Anis gaa atis koon na tumi anis sirraan dalaga. Hoggaa ati kaan galfatte kaan fuudha. Hoggaa ati guddaa galfatte kaan fuudha. Hayyee kara kamiin na jalaa baatame. Yoo micuma kanaa ofidee mana kanatti Karan taanen azzabee atis akka mana kanatti galtu sin godhin na jalatti akka bultu sin godhin anuu biiftuudhaan miti jee kakadheetin jiraa bara. Tanaafuu arguuf teessatilleen. Moo akka misala Abrahaamuu ganamaan deemee haga ammatti natti hin dhufne bashannanaa jirtanin sa. Haay Abrahaam achitti deeqee bashannanuu nin du'aa baranuu mataa kiyya gubbaa Abrahaam Achi dhaqee bashannanuu jechuun moo an jiruutu jarraa beeku. Guyyaa tokkoof akkas bira taa'an fedhu. Daqiiqaa takkaaf akka ija keessa si ilaaluun fedhu. Yoo na biran tahin akka ija keessa dhaqee si ilaaluun fedhu Abrahaam. Arra booda Abrahaam akka kiyya ta'ee qalama diimaan farrame. Tamaam farrami haa ta'u Abrahaam. Walii akka kiyya ta'e illee hin beekadhu. Asirra deemtallee maalidha? Silaa Abrahaam si dhiisee naan jettee midhaan gaddaa'u anaaf dhiisi. Anni fedha akka tanaa dhiiftu. An akka ati isa wajji jiraattu hin barbaadu ree. Maa wajji jiraattu wajjin jiraadhaan. Atummaan naa dhiifnan an akka itti wajji jiraadhu naatu beeka. Ati nama wajji jiraatu hin beektuu miire jaarsa kan keessa jibbinaanu deemee dhalaa biraa barbaadu jiraa miire Abrahaam akka namalee dhalaa tokko jalan laallee anuu biiftu obboleettii tiyya. Tanaafuu rabbi si haa beeksisu ati garuu waan hin taane akka amala hin taane kana akka gowwaa kana gartee ofirraa dhiisi. Amalli kanaa kun sin baasu. Haa micaa galfattee ayyee micallee kiyyattee micaa sanillee qabdi ilmoo namaa gad lakkisi gaa. Micaa fudhattus ilmoo namaa gad lakkisi. Nuu micaa gad lakkifnu wayi dhiifna azzabne maal gootan azzabda micaa. Erga inni isinii fide ilmoo sanuu isinii fide wanni azzabuu hin jirtu. Wayi maallaqa irraa isinirraa nyaate moo ilmoo teessan wayi gurgurate moo hin gurguranne ilmoo teessan illee bakkuma ijoollee qabaa faa kaa'ee yoo isaan barbaadan ji'achi kaa'e malee ilmoo teessan gurguratuuf miti. Micaan nama ilmoo namallee gurguratuu miti. Sihi baalageen ta ilmoo daddarbitee bakka hunda darbitee booda barbaada jala fiigdu. Malee mucaan sun badii takka hin qabu. Akka kiyyatti baalageen wardaadha. Dhuga feetanii mi baalageen wardaadha. Ta ilmoo badhina darbitee kara feete fiigdu kara feete deemtu. An ilmoo sanillee badiif hin fuune ka fuudhes. Ilmoo qabbanuu jalaa jeetin fuudhee koo fudhadhu jennee kadhadhee kadhadhee jibbaadhe. Aadoo lammata deebite biiftuudhaatu mucaa kiyya maal godhate biiftu gurgurate jettee kana maqaa na balleessitu. Hayyee maqaan kiyya na badeemi lama haa na baduu deebi'ee. Niin fuudhaa miti niin fuudha mucaa kanas. Amma maqaan akka nan banneefin Abrahaam itti erge. Eh? Abrahaam goota. Dhaqee naa fiduu deema hayyee akkam goota gaati. Eh? Akkam godhuu deemta hayyee? Naa fidi deemate Abrahaam waan an jee bira kara tokko hin kutu. Dhaqee fiduu deema. Karaa ati seentu laalla dhugaayyee. Gaafa inni mucaa kanallee fidee na bira taa'ee hayyee mucallee naa fide dee mucaa xiqqaa sanii wajji jireenya kan jiraadhu. Jireenya akkasi jiraatu si laalla. Nuti garuu akka jireenya ofiin feenatti jiraanna. Akka mataa keenyatti akka mataa namatti miti. Ati immoo waan hin taane asirra baatee maalidhaa lallabdee mucaayyee Biinuma qabadhuu deemati biinii wajjuma jirtaa hunsaa kaatii maa sima jala deemaa oola inni bakka hin taane hunda mucaa barbaadi biinuma qabatta namaa waan ta'e biinumaan deemta haay maadha Abraahim hinaafsisuu feetamoo akkami Abraahim sihuun fadhu siifuu ni naafu sihuu argaa hin danda'u Abraahim nama argaa si danda'u miti silaa argaa si danda'e siif hinaafa waan argaa kan si hin dandeenyeef argaa tante waan si hin dandeenye siif hin hinaafu siif gala tanaafuu ati asirratti baatee amma booda silaa an akka Abraahim guyyaa tokkichaan dhabama si godhu nan beeka maaliif hin dhiisi beektaa anis asumarratti si azabee jireenya kan kee akka hin jiraan akka jireenya kee sitti hadhaa'u si godhuu deema Abraahim illee sitti hin ergu Abrahaam sitti ergee Abrahaam yaa waan kana taa'e hin juun. Hin juun Abrahaamis. Karuma taa'an Abrahaam sitti ergee si azzaba malee. Akkana jeennetti akka isiin jiraatutti tumi jaan. Hoggan asitti erge si tumaatu jiraa mi'oo si dhiisa takka anaa sitti erguu jira guyyaa meeqa guutuu dhaqee tumi hoggan jeen xaa godhee si tumu. Haa si tumu si baalageedha. Akka fedhatti haa si tumu. Nama baalagee namni hundi numa tuma. Ka karaa deemullee dha'eetuma bira kuta. Nama baalagee nama hin dhageenye hundi numa dha'aatuma bira kuta. Waan ati nama hin dhageenye jechaaf hundi suma gufatee si bira kuta. Kanaafuu kam taata iyyee ammaan tana. Akkasi taatu tokko hin jiru jechuudha. Kanaafuu dirqama an ilmuma san akka na bira geessuun barbaada. Dirqama micaan sun na bira geenyan yoo micaan sun na bira kan gahin taate Abrahaam isa kanatti finne inni nu jaarsa kiyyaate mana kana ol seenu hin taanu illee. Mana kana ol seenee biiftuun jaartii tiyyaa jee ulaa manaa natti hin danda'u. Yoo ammoo micaa san natti kafidu taate akka jaartii isaa taate akkan jaarsa kiyya ta'e isaa hundan amana. Guyyaa sana irraa isa amanuu ta'a beeka. Yoo ilmoo isa wardaa sodaadhaa hin fiduu kajuu taate mana kiyya qarqaran ba'u. Nuuf inni tanarratti walii galleeti ni fida jedhe. Tanarratti yoo walii galteeti tana anaaf lafa kaa'e kalaas callee finnaan nuuf inni jaarsa fi jaartii dhugarraan isa jaaladha kalaas. Ana mallee ni jaaladha jaalala isaa dhugumarraan isa jaaladha. Maaliif mucaa sannaa fiduu baanna jaarsa fi jaartii waliin taanu inni waadaa walii seena. Yoo kan fiduu baanne gaa inni ni beekaa ulaa dhufee natti hin danda'u tanaafuu gaa mucaa dhaqii fidi jee ergeetin jira ni fida moo hin fidu insha Allah gaa walumaan arguu teenya numa fida. Tanaafuu inshaa Allah gaa haga viidiyoo biraa qabadhee walitti dachaanutti nagaan naa jiraadhaan isiniin jobboleeyyan kiyya.